tribu jalqaba baase fite akka carrata yenamtichi wajjini wali galte farame chuchu edama adama de mechiti due sainasi qaba hindu ega hawella makiya gafa nakunan abena man bira wajjinan jammale so abbas studio to due ani kini biri wajjitu due studio tinamni bira qacarame wajjechu njammare harra sirba shano shaggana wajjete sirba jammo muzikani sainin ingilafa gafa itidebe mo sano jeddu kuni mo lafe silki lebite qafo wajini kenefi asrasos beti kanama isafan bite mo jaan tujo edam akaba dasatimo lak in awonda wale silki in kabuna anje na gamnal ma silki bite na hand kilabi ojeta alka aka si oji walqunamu bilbila akona waji in konna maitan bilbilas qafo bite kenefi qafo bite tachi ko ke te kenefi birri kuma afraq walitti base aka wanga arina ojeto fan nagal ani ani baka njeto fan balacho sagu male maltu dala tika tama gode ani simbe cha cha ucha qace jala bas gara san monan jala daga chama sa qace jala basani boy ka la yo jala basani aye ka bajamto za dawto ta kenya haras kesuma haratok nam addate to kosini ka de hadera amaduma tinojinda nojin tura sinjecha kesuman ke nyarra enyura me isumara kan dagenyuta bagana gandufte bagana gando injani afta welisa aftamu maridin jedama ayye atille bogge aftamu galaftamu ilma makiye fakata kama kani alille amma ilma sigaille ingechine ataw malemo bogge sitidiata bulisa ke tikasi finta e bulisa ke tikka intata bagana gaanu ei danisi ninjena bagana gaandufte abte ga want to go to kwai kanke ya fadetana siar gadde ayi habtamuni mejal qaba habtamuni satidalate guddate nama artike sa jiruda akamti gara artitti dufte akasin jedufan mejal qaba qomsa kenya satidalate guddate habtamun hali guddina sa akamtur so anika nan alade gudade godina salale kesatti nanno yaayya qacama anjeda muttan alade gudade gar kenyalle gara qacama idamay bekkama yaayya qacama yaayya gullalle dafi yaayya qacama anjedamu eddu kesajira yaayya qacama sun akasuma danga yaayya qacama ogaidamu gullalle dafi yaayya qacama eddu kesatti danga nisa yaayya gullalle ni fi dagam worada eddu okin mudagam gandisa dagam eddu tije kenya danga gubajira dagam biye qorra ye dagam dagam jarti jarti laqam anjedu san danga saati rajira garu kenya yaayya qacama dawa amamna gandi kenya garu eddu kesata kat galte jirti dagami ata umale kenya moya yaka chamaram be kama botum suru yaka chamamne wa mamna ananke sangaru dagami ananke nya dagami nanung tugudda negaru gar maka chamasanin inni ka yaka chamane tumati yamamna oso akantini ti shin kesa jirtibe ta sirranis gare chinis gale itina ne du ta kasabata aka mutti ta derti kesa ka zore sinis gulalle sinis jalani badanna ke wal birage te kuma ta ka bichara sena ka makina senter kesa umne moya ya gulalle jala se ne jirantam halu mala tesu mala fatu tesu mala fatu akasi eye osonani ango kabade buchi safisa katawti gore osonani ango kabade shi ayya ka chama san garna tan kuta yu gar gulalle ru garabi achitan la de gudade aye ijoluma ki yanka gi zena gara ka chama san itille olbane ijar ta dalalle achi muranne tin ijara turre inni ka bosona anan jenne qaba kacaman kun jara jara muranne ti qartame anjaram tun jirti ishi dan dalafa jarra achobane ka isirbina o sirbinu gara san kesa zegalen ka wari zegale qabu fagotti bes gizaka e wonota dbs ni tira gama wonota e ishi dan ka balu gara kore ani shamarran ille achi tidufu kana hanno sai san qoreen capsachu dufu muka boba afto yen muka kana afani gize unda ka maljira sete barasa galtami torba kesa sirba yo jeden torebeta shira de cosi dubisu garasitin dufna me kaumsa kenya achuma goneti amma usuma achi jirtu horitiska dagaru an guddatu mitere namne kenya bayina nakaswantef hori e ina ka orumarra gara undu matire bara yen achi amma salalega shimalafi fardeni nyambekam uga
gulufsiisa fardeeniin. Ati gulufta? Ani gizee qofaa keessa farda na yaabbadha. Garuu soba baay'ee itti makuu na yaabbadha malee akkanatti ulee kana hin jaaladhan. Shimala sanii achuma qacamaa sanii murrattaniire? Hin dhufaa. Dandeessaa? Nan danda'a baay'ee. Shimala nan beekama. Farda sanallee na yaabbadha. Farda sana hoggaa na yaabbadhu waan ta'e uummata akka namaa wal lolaan ishii yaabbadhu baay'ee. Gaafa tokko garuu akka malee na kuffistee beektaa? Farditti immoo. Naan kaattee farduma xiyyaa. Na fuutee midhaan keessa na ciibsitee. Achumaa mucaan tokko hin jira. Aftaamuu akka kanadhu aftaamuu akka kanadhu farda tun guutan jira farda boora wayiiti beektaa lugama ciniin. Lugama ciniin ta'e ol arru kutaa diddee ishiin shaalotti dirgimna goote. Shaalloon hin jira horii dhaanaama. Isa keessa ciyeetan bakka ijoolleen dhufanii na kaasanii. Oduu waaqayyummatu dimmee kiyya siin naga'e malee kalee keessa na bahee tole safaraadha bootan beektaa muni raamuu murameeti horiidha achi keessa faca'ee shaalloon. Masqala jala leenjiidhaaf deemna masqala kaachisuudhaaf leenjii faradoonni ishiin quuftee ganna san keessa kan fardi yaabbatamu wayita. Margaa siin argattu sirriitti quufeera. Ishii firiin xaatteetti. Achi keessa lamaan na dhoofte garuu baay'inaa faradoonan kaachisaa amma uleenatti amma dhiichisanatti hin tolu. Dhiichisan jaaladha. Dhiichisan jaaladha. Faradoo garuu gurubbiin qabna. Maalummaa irratti dhiichistu mee amma salaalee gaa hin beekama. Goobeen jira, taphachiisan jira, cidha sargiirra jira. Baay'inaa amma maa irratti haftamnaan. Gaafa nuti harama alatti illee gizee midhaan haramnullee. Namoonni baay'ina walitti qabamu. Ijjiisa teenyan godhannaa shoboxee sirbinaa haama irratti illee qonna irratti illee galgala hoggaa galle. Isaan achitti bakka ayee adamme hancaalu loon yennee itti goona. Haama irratti illee dhiichinna. Guura keenya bakka hundumtuu waan hojii maa'aa ta'u malee galgala numa godhannu malee hin sirbinu malee. Kanaaf gaafa ximqataatis taanaan gaafa masqalaatis farda kaachisuu godhanne ani farda kaachisee oguma jammaru dhiichisuu jammara achumatti. Isaan achi kanaafani farda irraa farda illee nan kaachisa faaran dhiichisan jaaladha baay'ee. Amma abtaamuun amma artii keessa artaa akkamitti gara artii kana dhuftere? Gara artii kana gaafa dhufu dhugaa dubbachuudha taanaan gizumma mucaan tokko ni jira akkanuma naannuma saamit kanatti dhufee Salaalee bara 1997 gaafa dhufu dhiichisa tana gaafanne natti mee zagalee silaa hin qabda maa sirbine naan jedhee ishiin jedheeni. Achuma biyyatti wal beektu? Asumatti wal bara. Gargaas dhuftees ati. Dhiichisa turte. Nan sirba asitti eekaa Mikaayilii gaafa deemnu dhiichisa bakka ani wanta raafate keessa bardaa fi muradhee dhaqee dhiichisa seene. Na dhoowwan keessa akka hin seenne. Shimala moo? Na dhoowwan gurubbiidha sirban. Salaalee fi ijoolleen lamaa kuni. Tole. Ani reefuun biyyaa dhufa bara 1996 gaafa dhufu seenaa na dhoowwan. Guraagee biraa keessaa shilingiidhaan bitattee itti deebi'ee muka axaana muradhee magaaziidhaan. Gaafa seenu ka nan jaaladha ulee rukutaa nan danda'a. Eekaa Mikaayilii gaafa seenuun seene maalan jedhee seene beektaa? Lasoo magaalaa dal'aasoo boolee bu'ee jettiin boolee bu'ee sodaatiin badoon lolatti du'e. Hooyee masoodaataa badoon lolatti du'e. Hooyee jedhee tanaan seene oggasuma bakka ijoolleen dhufanii natti maramanii na dhungatanii kunis bakka sagalee nan qaba seenee wajjin taphachuu yammaree. Oguma gaaraan taphachuu jammarraanuma kanammoo gara sirba kanaatti immoo keessi kiyya maalii muuziqaa yaallee maal silaa dandeettiin hin qabdaa naan jennaan uman garana dhufe. Yaa ta'u malee immoo baruma 1997 san keessa 1996 gaafa mana muuziqaa seenu faamilii istiidiyoo inni ammoo tokkummaa hin jedhamu laga gara haaraat qabalee naannoo san jira achitti jammara baay'ee isa kaasullee barbaadu hamileen kiyya achitti na tuqame. Hedduun achitti baasee maallaqa guddaa achitti fixee hojjedhee walitti qabadhe. Ka ani waasi garramu tokko gaafa achi dhaqu. Sirba kee jalqabaa baasuuf. Sirba jalqabaa baasee fixee akka caarraa ta'ee namtichi wajjin walii galtee farrame chuuchuu jedhamaa Adaamaa deemee achitti du'e saayinasii qaba. Hin du'ee gaafa beellama kiyyaa gaafa naqu nan dhabee nama biraa wajjin nan jammalee. Abbaas tiduutu du'e? Ani qinibbirri hojjetu du'e. Jalqabeera iyyuu jireenya. Beellama walii gooneetu mana gaafa naqu hindu. Hin jalqabne garuu. Hin jalqabne garan biraatti ma calqabeen ture. Qeeraa istiidiyootti qeeraa hin jedhamu tokkotti.
Iyob kasa unja iyob enyo ama iyob je ama tigre wa iti ni mu gafa sabra dako. Esti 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 la de so simbolo musica. Ani milo aake miko. Ani malaki me balo ilar balo ichano. Kaza ani ay ko arate. Zaman ay waka sirvi chinche to ada inu ma de mo injere. Am ban ane bakal ngeto ma balacho sagu male mal tu dala tika tama gode ane simbe cha cha ucha kache jala bas gara sani monan jala daga chama sa kache jala basani boy kala yo jala basani odoa kaja bile waliti dan inu bobasani inje serbakani isme brat ega ankera ese ankera san brat chuma mucaa wayii nutti dhufe hin taane wanni kun jedhanii kaanee ka birrii dhoggaasa ti shaggaadha birrii kuma shannu kennanii achi tokkummaa muuziqaa beetii danne kuma shanitti himmaan gorgoro kuma godho lamatti baasee tandite hanbiraa hojjedhe ka amma isa dhiise kana dhufeesi hojjedha gaafa beellamaa sanii birrii qabdii kaffalee gaafa beellamaa gaafa ji'a lamaa onna kuu namtiji du'e istiidiyootti namni hin biraa qacarame hojjechuu hin jammare har'a sirba shanoo shaggaanaa hojjete sirba jaammoo muuziqaan isaanii hin laafa gaafa itti deebi'e immoo san hojjedhu kun immoo laafee silkii illee bitee qafoo wajjin hin kennee fi asirasoos beetii kan amma isaaf hanbite mucaa san tuujoo jedhama. Akka badhaasaatti moo? Lakki wanta waliif silkii hin qabu naan jedha. Naa gamnaan amma silkii bitee naan itti kilabii hojjeta halkan. Akka si hojii wal qunnamu bilbila. Akka hojii hin qonnamu yetan bilbilas qafoos bitee kennee fi qafoos bitee tachii tokko keetee kennee fi birrii kuma afuraa walitti baase. Akka waan gaarii na hojjetu fan. Amma gaafa tokkicha kaan hin beekne liizarii dirgim godhee itti siin haqa. Nyaati moo? Adadaasi caammaa kan jiru balaqlaqla kan jiru adii sun isa itti naqe surree jiinsii adii tokko itti naqe warqii mormaa takka godhadhe bitadhe moo kaan yoo hin beekne kaalaa hin beessara fakkaatee akka gootii fan. Edeeshiin narraa nyaachuudhaaf kun haftaa midhatte jalatti. Amma warqii qubaa tokko nan qaba. Cumaan ishiin harkatti ilaalte. Inna qabatamu keechumni koo baadhaalees Kolombiyaa oduu dubbachaa yeroo achitti baase. Ani bakka waan anna gadhiis maallaqa achitti baasu. Macaarra shaara jennee. Nama bilbila bitee namaa kennu. Mucattii ari'ee hanbiraa qaxara kaashiin didde. Simii kiyya irratti cufee sanaan simii kiyya fudhadhe. Qafoo fudhate. Fudhadhe bakka akka ji'a ja'a wajjin taa'e. Siqaa inni nyaachis. Ka'ee hanbiraa gaafa beellamu qaxarummoo namtichi har'as. Hafti ani sirba kee ajaa'ibaa si hojjedha gaa odoo jedhee oduma hojjechaa jirru namtichi ofuma isaatii akka ka'u hin du'e abbaan istiidiyoo qaxaree hojjisiise. Kompiitara eenyu baneen waa kenna laal hin kakataa jimaa qaba hin kakata. Jimaa qaba hin kakatuun immoo shaggaa miti soo jimaa qaba hin kakata namtichi sun du'ee guyyaa lamatti mul'ate dhaan feestaalii jimaa ofitti shaffane. Abbaan istiidiyoo du'ee guyyaa lamatti mul'ate. Namni kompiitara san banee nuu kennu hin jiru naa hojjetamee tureeyyuu akkanarraan darbee ergasiikaa aartii kana keessa seenee baay'ee itti dadhabee qabeenya hedduullee itti balleessee ammas immoo na keessa jirti. Sirbi sun hojjetame? Hin hojjetamne. Amma ammaatu? Amma ammaatti hin hojjetamne sirba ajaa'ibaatti keessa jira. Maali onnoonsaa si bira jiraa miti nama biraatti hin kenni ture? Mimoorii as keessa jira. Mimoorii akka qafoo akka mimoorii agartee. Seevii ta'e matoo hayaa jiivii dhaniiti kun immoo aandi shii jiivii balaa inoo siis caallu as keessatti jiivii dhibba kuma tokko oolan qabadhee jira. Sila isaatiif iyyuu boggee haftaamuu kana dabarseen turee baay'ee keessa kiyyatti. Garuu sirba sana osoo dhugaa sirba akkasitti wantootti taate kana osoo baastee bareedaa ture. Baay'ee sirba san keessa. Sirbichi maali sirba jaalalaati? Sirba jaalalaa hin qaba, angootaa hin qaba, an jaalalaa keessaa maal jeetu akka? Albamii dayyuu moo? Albamii mulu. Maal jedha seete? Xiqqoo shii mataa lama bichaan dubbisa. Meeni jedhe osoo nuu jettee iyyuu. Gaaddiseeti yaa gaaddisee kaarrun balbalaa gaaddisee kaarrun balbalaa. Gaaddiseeti yaa gaaddisee kaarrun balbalaa baadhee nufaa gaara galgalaa. Gaaddiseeti yaa gammachuu laaltoo kosaabuwee gammachuu laaltoo kosaabuwee. Gaaddiseeti yaa bishaan hin gaabii itti naaf hidhii ani dabsuusi jalaa du'ee jedha. Isaan achitti maal jedha seeti baay'ee wanni dandeenye tokko addanyaan tokko illee jira yaadannoo isaanii godhe.
Lomina shete kiltu jalatti maltu wali sama gala kichu tanatti bolen durre qamadi magarsa amma tiyara tu irra marsa shkekke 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 jene ayi akana go atu rey bar are siro kana gadis motu tugdu femon tara nasane mafin bane bane gadis etana bayen jaladda ayu dun le tin sidufte garu ufte ufte karara de mi malo aga main aga ufte turteri Harana deebite kanarratti egaa baay'ee ishiin hojjechaan ture. Isarraan immoo aansee kinoo kaa'ulatti ishii bara 2015 keessa immoo sirbaan biraa baaseen ture. Kun yoomiyyuu aan jalqaba akkasitti bara 1997. 97 ture akkuma reefu biyyaa dhufte. Bara 1994 dhufe. Asagaltamni afur gara Finfinnee dhufte. Gara Finfinnee dhufe sagaltamni shan hojumarraan ture maallaqa tan walitti qaqqabee amaarifaa tan asii wala keessa goggooneetti. Anciiti shakka maalees ni ilaalle ni baqa aanteen aanchii lahiitee naannaa kennu. Anciin oolu baqa anchii tishakka maalees shakka maaloo maalees raatu tishakka maalees ni ilaalle. Dhiiraafis dubartiidhaafis tishakka maalees. Tibalaalees baqa tibalaalees jechaa nuu miqanaa. Tibalaalee haalli ni tibalaalee maal dubartii taana jaalatamu maal. Afaan masantu walii gadi naarkaa eefiti beeta waasi garamu tokko waggaa 22 sadi keessan jira hin danda'u afaanichuma ammumaayyuu. Bara sana. Ammumaan danda'u. Hin dandeessama. Kaayyoo ishii irraan qabu beeta afaan Oromoo tana baay'ee afaan Oromoo malee amaariffatti baay'ee kaayyoo ittiin qabu. Durmaanuu ati Oromoo maasofta. Oromifu mana asaa Finfinnee keessa soo gaan deemu asii garaa birbirsa gaa deemu. Yeroo sana koo baay'een. Namni sitti naasa osoo deemu afaan Oromoo kana beektuu simsi alaa itti beekta. Isan jedhee anoo. Maa bilbilma yoo bilbilame koo Oromifu anaa soo namni isi garagaree si laala. Inna amma ogaa san keessa kaka'ee tana dallaala tana hojjeta dhabeeta qofa. Dallaala hojjechaa ture. Cumaana wanna tis jedhe na ee tokko hittimu. Niitiin aloo naan jette silkii tabbeella irraa fuutee. Hin beeku. Gajiidha. Min fallegee shunoo silaate bootaa fallegee nabbara beetti nooraan hin deemishata. Ahoo haallee tinni shodoosi gabaa bishaan hin jiru haallee arkutti. Min jarjirree nokko naqaale jarjirree tinni shodoosi gabaa bishaan hin jiru arkutti. Yakkaa leenana garbiyyaa looyyee tinni shodoosi gabaa ilaali hin jiru asa kaakalkoloo biyyee tinni shodoosi gabaa ilaali hin jiru haallee arkutti. Itti ginti jarjiraalle. Ti jarjiraalle. Haa jarjiraalle. Chokkiloono. Chokkilaa. Min harki haa hunaa jechi. Chokkilaano inji. Imataal. Imataal haa dhufu. Haa hunaa raasuu abbalaa shokko. Inna kana kanatu jira. Jechuun kan inni si beeku ani sirboota kee dure jiruun si beeka baay'inaani. Garuu amma ammoo akka koomeediis akka faarfataas taatee si arga sooshaal miidiyaa kanarratti jechuudha. Abtaamuun jechuun gara weellisummaatti moo gara koomeediitti moo wanneen haasoftu hundi kinoo ammayyuu arguu dandeenya. Nama kofalchiisa si galee. Maal inni arge sitti fakkaate wanneen ati gadhiistu irratti koomentii tokko tokko sunan arga si galee. Kaan faarfataadha siin jedhu. Kaanis immoo weellisaadha siin jedhu. Kaanis immoo koomeediidha siin jedhu. Amma abtaamuu gara kamitti ramanname. Ani garuu akka mataa kootiitiin artiistiidhaan ofiin jedha. Namni waan jedhu hin beeku. Weellisaadha ofiin jedha. Garuu keessa keessaa immoo waan Oromoodhaa ta'u tokko yoo jenne dhiibbaa maal fidaa. As fakkaannee achi fakkaachuun warra siyaasa keessa galee siyaasa yookiin nama tokko deeggaree garee tokko deeggaree garee tokko keessa utaalee seenu malee waan Oromoodhaa ta'u tokko yoo dalanne waan Oromoodhaa ta'u tokko yoo zayyarre waan Oromoodhaa ta'u tokko. Hoo faarfanne homaa rakkoon qabu natti fakkaata gara akka mataa kootti. Maaliif inni kun hojjette wanna Oromoodhaa ta'u tokko itti amanuunii fi gargaaruunii fi deeggaruun garaagarummaa qaba. Maaliif hoo naan jette
namni keenya kaasiin hubatu akkuma biiftuu hoggaa biiftuu akka ilaalte ganama kaatee kallattiin ishii sirruma ka'e fakkaatti. Gachi yoo dhaabbattee ilaalte kallattii biiftuu suma fakkaatti, suma bira fakkaatti. Amma qofa karuma keenya kana baatiin jira qacaman tokko jira qarqara qacamaa sana ka'ee hoggaa ilaale gaara irraa gadi baate biiftuu natti fakkaata. Fagoo natti fakkaatu beektaa gaarota irraa baate natti fakkaata qofa. Ishii sun gaara san jala jala jirruu fi achirraan gadi nuti calaqqisi. Asumarraan jennee kallattii saniin amma kan namni keenya tokko tokko siin hubatu bishaaniin warra aannaniin bishaan jedhutu jira bara. Isan nu rakkise malee waan Oromoodhaa ta'u tokko hoofaarfattes hoosa yartes kuni asutaalan jechuudha haaluu miti. Hoosirbites kuni kan maali? Wal gammachiisuu fi wal boonsisuudhaaf itti tajaajila kennuu natti fakkaata akka fayyaatitti garuu. Nuti immoo kun immoo asiin waan safuu Oromoo cabsu itti fakkaata. Kun akka yaadanitti kana sirbee kana weellisee maaliif zayyaraa kun safuu Oromoo cabsu mooti akka hiyyaatitti kun. Akka yaada kootitti tajaajila kennuudhaan malee safuu cabsuu natti fakkaatu. Garuu koo amantaan fi sirbi immoo wal jala nama dhahaa jedhamaa mitire. Ani garuu sirbu tokko gammachuudhaaf waan ta'eef. Namni faaruu faarfatu tokko immoo nafseedhaaf jedhameetti miti kun immoo lamaan isaa walitti. Ani amma hoggaa akkas jedhan kana yoo ilaaltu qeesonni illee hoggaa moo godhatanii gizee caffarratti agarta bar kuffiyyaa mataarraa kufee tikashaadhaan gadi bu'anii hinka keenya kun sila mee qeesii Oromoo agartee qeesii Oromoo sirbuun agarre. Ani isaanii sun gaafa kuufan asamaarii hoggaa ta'an asumaarraa bu'anii to'an malaal tikashaa gaabii asii gatanii masqalii kiisii keessa godhattee tun hoop hap jedhu kan agarta. Amma maal barachaa irraa kan isaanirraa nuti immoo mootummaa Waaqayyoon dhaalu namni sirbeedhaan. Hoo akka ilaalte hoo amma ijoollee ifa malee naa godhiito jecha isaan jedhani beektaan ijoolleen artistoonni akka garaa akka maqaa akka fuula kiyyaatti ta'uun allaalu artistoonni hedduu nama artistii odoo sirbaa jiru zayyaree yookiin immoo artistii zayyaree don ta'een faarfate nagarre odoo sirbaa jiru jechuudha. Maaliif mootummaa Waaqayyoon dhaalu jedhanii teejjisan jarri ofii isaaniitiin immoo zayyaran ofii isaaniitiin immoo hin caffaru kuni kaa maaliif kuni. Irraa nu fageessa jiran osoo beekaniyoo namni gaafa ati waan gaarii tokko hojjette sira sirbiteef mootummaa Waaqayyoo dhaaluun dandeechuu jedhan garuu waan laaleyoo waan tokko natti mul'ata beektaani waan tokko gizee dammaa keetti eessumni kee tokko du'eeti muluu fitaatii jedhan muluu fitaatii gaafa jedhan halkan addasaa bulanii fattaa bulan ka'a. Erga naas immoo akkanuma firri du'ee gaafa dhannu gimmaasha taati. Maaliif gimmaasha ta'e duraan gizee akkanaa gizee suma kiyyaasanii muluu fitaatii jettanii fudhatanii. Har'a immoo maaltu dhalateeti gimmaasha taatiin kun jennaan maallaqa baasayii. Edee maallaqa inni wal darba. Muluu fitaatiin sun maal ta'eeti ishii gimmaasha taatii kana silaa gootanii nafseen tun gimmaasha qabdii hin jedheen. Dhugaa dhabar. Nafsee gimmaasha qabdi moo? Nam beekaanis akkasitti. Ani gaafii kanatti ta'ee jira mataa kiyya keetti nafseen tun gimmaasha qabdi moo eegas hukaa hanqabeenya qabu mangisti Waaqayyoo dhaala. Hanqabeenya hin qabne hin dhaalu jechuudha. Akka isaanitti. Gimmaashumtu sunuu haftee hoon jedheen maal goote gimmaasha tafe. Hoo tokko tokko kun dhufnu siin jedhu. Fitaatuma namni du'ee hin dhufnu siin jedhu. Ani kan maal ayyaade beektaa gizee. Maal jedhu sitti fakkaate yoo tokko amma gibirri jiraamti ani mana amantaatiif kennamu gibira mana amantaatiif kennamu jira. Isa sanaati bara ati duutu isaan hin kaffalle taanaan siin godhamu kana beektaa. Amma isallee arge. Isallee arge baay'ee gizee tokko tokko olaaltu nuti maal laallee sanani amma ani kan kun yaada kooti. Warra afaan Oromootiin tajaajila afaan Oromoo kennan kana hunduu abuna Beexiroos yookiin immoo Magarsaa Badhaasaa keenyaan jedheetoo faashistii fuuldura dhaabbatee lolee wareegama sila kenneef. Isa nan laala tokko jedhe. Gootonni keenya hedduu. Waamu Oromoo kanaaf. Takilaayimaanuuf faanu. Isaan keenya ta'e abuna takilaayimaanuutis keenya. Garuu keessanii miti jechaa. Keessanii miti isaan waan gaarii jajjabaa kana keenya jedhani isaanii kinoo isaanii waan ani isaaniin taane keenya barani jarri. Nuti immoo maaliif tajaajila kana akka isaan jedhani yoo ta'in akka Oromoon keenya yookiin immoo faarfataan keenya tajaajila kennaa jiran isaan bira dhaabbannee artistoonni raasuu akka mataa kiyyaa yoo ta'e jajjabeessuu qabnaadha amma dandeettii keenyati. Ani isaan jedhani
isaan mootummaa waaqayyoon dhaaltan jedhee lafa godhan. Nuti immoo oduu jajjabeessinee keessi keenya gammada. Maaliif egaa ani isaan jedhan qabuu qabna? Maal qabuu qabna? Uummata keenya uummata Oromoo qulqulluu Abuna Phexros han itti of wareegame kana maaliif nus immoo maddii jirraa jedheeto faarfannaadha fi tajaajila warra kennan kan afaan Oromootiin isaan bira oduu dhaabbannee jedhee tana yaadaa jedhaani mataa kiyyaan. Akka isaan jedhan immaa mootummaa waaqayyoon dhaaltanii lafa nu godhan isaan nuti. Jara gaafa giddaasee yookiin immoo alfitaatii muluu fitaatii jedhanii gimmaashi taatii si gaafatanii gimmaashi taatii fattaanii too birrii qotila taate jedhan. Gimmaashi taatee gana fattaame egaan du'eef gimmaashi taatii naa goone qabeenya dhabe tokko immoo muluu fitaatii egaa liyinatii fidanii liyinatuma isaa fidan kana laale. Gaafa muluu fitaatii nafiseen hin maaramamu hin maaramu jedhee tanaan fudhadhe. Gaafa gimmaashaa sanuuf hin maaramamu hin maaramu maaramuun kunuu akkamiini haala kam keessa galanii ittiin nafiseen namaa ol baatee jannata galtee jedhan. Egaa kaa gimmaashanii jinnatan galle yookiin immoo gimmaashootanii nu galitti hin jedhe isaan kan bakkalamatti baasan silaa osoo akkanaati gimmaanyi kunis hafe muluun kunis hafe tokkumaan deemuu qabaniishu jarri ofii isaaniitu tasaasaan waan beekama mangistii waaqayyoon dhaaltanii warra sirbita warra sirbine sirbituun mangistii waaqayyoon dhaaltu warra jedhan kun waasaan kana nu gorsaa turan sun soba natti fakkaate maali maayirraan sobatti fudhadhe muluu fitaateef gimmaashi taatee jedhanii yookiin immoo muluu. Fatta'uuf halkan maradee fattaa bulanii nam tokko immoo laatti godhanii ichi minaan laata tuni maal nafseen iyyeettiidha nafseen iyyeetti hin qabdu. Nafseen tokkuma akka ilaalcha kiyyaatti. Akkuma hundaatti malee nafseen tokko andureessaas an iyyeessaas hundumtuu nafseen tokkumaadha. Tun xiqqoodhaadha isaan minaan laateedha gaafa aftaamii abbaa ganaanoodha daaqonii rukuta dum dhume ganaano yebaluun waan nyaacha jiran. Hin dhumne ammas iyyeetti immoo taate dhume bakka biyya itti deebisanii oggasuma bakka baanii deeman. Hanaaf taamii isaan garuu sooressaa isaan irratti du'anii hojjetanii ta'uun qabu kuni isaan xoqqoraa jira gurraachessaa jira isaan. Kanaafuu abtaamuun sirba sirbee faaruus faarfate zayyaras zayyaratte namni tokko wanna gaarii hojjechuu qaba malee. Qoqqoodamuun qabuudhaan jettu. Eeyyee ani akka gaara kootitti. Hojii gaarii hojjechuudha. Hojii gaarii hojjechuudha waaqayyoon. Mootummaa waaqayyoo dhaaluuf. Hojii keetu si baasa malee. Ati kanatti waan akkana sirbiteef waan akkanaatti fi mitii jetta. Eeyyee ani maaliif tokkoffaa yoo zayyarees hundumtuu amantii warra amanu sun akkuma ortodoksii kanatti gaggeessaara amantii san. Achumaan eenyu akka mangistii waaqayyoo dhaaluu fi eenyu akka gannata galu hin beeknu nuti amma maalitti hundumtuu an ofiitti irratti hirmaate kanatu nu galchaadha hundi waliin mormaa jiran nuti immoo afaan oromooti warra tajaajila kennu hundumtuu akka yaada kiyyaatti tajaajila afaan oromooti kenna hundumtuu faarfannaa saanan beenxees saanan waaqeffataa saanan zayyaruu saanan hundumtuu an oromoo hundumtuu anaa tokko amanuun keessi kiyya isa natu beeka kee. Heemman akkanumaan jajjabeessuuf garuu maddi yoon dhaabbadhuma namni dhoowwaru tokko illee jiru dandeettii kiyya qabaannan. Hundumtuu baddee bahee tokko gubbaatti ol argata. Irraatti waan arguu dandeenya maaltu beeku bakka tokkotti geenye bakka tokko geenye warri odoo mangistii waaqayyoon dhaaltaa warri nuun jettaniiti hin beekamu irraatti wal agarruu dandeenya. Sila isaati fuuyyuu of sirreessaa hin jedhaanii warra gimmaashii fi muluu jedhan kanaan dhaamsi kiyya kanaa nuna xoqqorinaa hin jedhaanii warri. Akkana godhaa jirtan sila isaati fuu kanarran turee. Gaariidha abtee. Mee sirba kee jalqaba hojjette sana xiqqoodhaa jennu akka. Sirba guutaa sanii jennu. Anuma sitti tole. Maal jeetti fakkaate. Daabee adan abee ilaala. Daabee adaabee. Dabbasaan jaldeessaa tabarraree. Gootarraadheessu namaraare. Dabbasaan jaldeessaa gama jigaa. Gootarraadheessu nama dhibaa. Dabbasaan jaldeessaa 11. Gootarraadheessu. Irraadheessuun du'a tokko dabbasaan jaldeessaa 12 gootarraadheessuun irraadheessuun du'a lama ilaala. Kana jedhama du'a lama jedha. Du'a tokko miti dhiyeessuun qabdu. Gootarraadheessuun du'a lama 11 gootarraadheessuun du'a tokko gama jigaa gootarraadheessuun nama dhiba.
Abarare gota rade sun namarare. Gota yechun, gota biyaf due, gota biyaf palme, gota biya kanan gudise biya kanan biya shifa kesa jede. Ware gama kenefi, tajajila kenna jiru usti njeda, maalini ka goni sun e nyote abangara yareti hikachu danda. Goni namni biyaf lole, namni biya kana tokuma ajeta ka lalich esisuraf. Karora kabu, gota in. Hakotiti. Namni wambe asaudanda, gota echun, nama saba kuni nama ede, aka namakana namati, waka ya aimanoti tsoralu, yuani fi adami raum mamna jena, garu, sainsi nile wabaya asofti, nutimo sainsi adamu. Adami fi hawa rara, garakino muslima tenisimo, hawa fadam jeru, ortodosinimo, awa adami fi yuani jeru. Umamni kenya sahi rau umamni na asila sahati fu nam ije toko nama lale gothana gotha iran efu nama barbaji so go ni ije toko nama lalu kuni biyati gudisu udaf tajajila kenuf an tatafa chajiru ya chura go ni ojira atemale gadeni biyanch esu susi gadeni biyasin gudisu namanya achisti male gadeni namanya achisti yao namni gadee timi chomi na maduye no bolesa na kwa fokasir bin. Maali fojete, gadee ni sena singkaptu. Go ni mo, wahidu tibayata. Go tati, wanidu tibayata. Amofirra kolate to bota ranga uti. Dandi nile, jalach ita, adiem sati nile, namni garid, aija garid anilalu, irati dula, namni tokotoko malaka barbaru veta. Badi dalagu barbada. Anumara nyate bulusan male, hamburu suni timula tu gonguma. Anumara nyate bulusan bicaya ada namni kenya. Kesa kesa mu sena wari biya kunjur. Bahinan, anumara san bicaya timula tujur. Anarati nti. Sena uda laide. Tiko tuku fagese ada. Fagese ada. Amma wara goto takino amma duangkana hayadan kanafi. Amma kesa ti tande biati etanati. Gota ya nayara chise. Gota salale. Kesa baye umurin kia gize kesa gaye anarge badara dilgasa mide yedama badani dilgasa kunka gize wayane kesa wayane afar kan kenu yede gota lole ayoladi ture badara dilgasa yen bolese sumni kia le badara dilgasa dama wajinin gale tafsaile injiso dama akasuma gize san capsani galanit do wayane biyan galin dura galanit dan nan galani Jote magarsa balami anjira mujira obole samu ani berada jinggal jote balami ada enteni balami ada daraba balami ada mewamam obole sa jote sa niye cura daraba balami tapsai lengiso berada dilgasa jiranit hidan numulut anggalan enyu dulu fikana kan odo gize dargi san kesa ka odo wajane ni senin wajane gara dargi tani tisan Dergi tani tu mah, hinggalan ugasan ka lulli tu ni syatasha dual jalan luna ni, kita nu manggalan. Galan acuma ti julle orang ti kami lor jam mari badan ni, wayan ini singkufte biya kenya sento na fiche sento fiche na bidda nama idda ani ni, ya wayan ini gurra budet tama kahre ani ni, ofirat awat tu reka ugasan biya kenya nanong kenya kibra lengga barre, nuti kana nu maba ya ya gula lela kabi amma rakae lima selasa gawuti nanong kuni, akaya amma kuyu darro darra. Gainan nong kuri kajol leh tu jurau feradetifa asmarefa asmaregirmafa cera nana eka tafariba lamifa hidu ni sani gotota tafariba lami asmaregirma feradeti kuni kuni kajesa wayan awar kangenu nanti namni garu sena sani kane garu warigamani warigamani sani wayan awar kangenu nanti ka Kenya kan namni kafirie feser rangga ukasan Badara dilgasa akawalitik abati di ta'e. Badoki ya koya badara karretoke warrawayane garashoke. Ya badoki ya koya badara arkiseko da. Tasigala afate beko da jenne sirbini. Dita ugaza. Ya badara raf sirbitan. Iyen. Gema namato keto da ajit fizize. Mahal jara seet. Tiko ra jennu. Jennu ra. Hoya datu te. Naya lape askeza na jirti ba. Ya badoki ya. Koya badara karretoke. Koya badara karretoke. Ya badoki ya koya badolu. Chankamadi koya badolu. Chankamadi. Ya badoki ya karakanteri. Oltamadi karakanteri. Oltamadi.
Yabado ki yago yabado arki se korago yabado marki se kora yabado ki yasi galava teketora si galava teketora yabado ki yani wayane arkan kenu arisalale arkan kenu yabado ki ayole moge kun arkan kenu yete lolchise wayane dan Yabado ki yanu iwayane, farkan kenu nuti wayane, farkan kenu. Yabado ki ya yete wayane, da falmite yete wayane, da falmite. Yabado ki ya bado zinari, da chara cha indune sena, namagalcha. Yenit, serbatu re? Ini ka gota. Mari yare disifakati, wai umaketo, mali mali kanana yetu. An madurati je chatu re sanida. Eye. Tokuma barbaachisa anumatu dabarsii sii kenna sumatu dabarsii na kenna osoo isaan naasan jiraatani yookaan tokkuma nama kana ta'e kun jiraachuu mala ture amma baay'inaan hafte amma ammaatti na haasofnu waa'ima guutaa haasofna waan ta'e tokkos naan dhagahu abtaamuun sanyuma guutaati sanyi mootiti sanyi nugusaati jedhama ammam dhugaa dha kun. Dhugaadha ani daamuu akeerratti akkuma sanyiin gootaa gootuma gizee hunda baqqaa beettaa iddoo sobatti hin makiin. Maaliifin akkasiin jedhe laa ammas na haasofnu waa'ima guutaa kana haasoftaa sirboota kee keessas waa'ima guutaa baay'ataa duubni kee waatu jira jechuudha anna amma akkasumatti na shakku abtaamuun duubni isaa akkami maatiin isaa akkami. Ayyee amma ka akkuma beektu kana namni keenya gaa tokko tokkoon keenya anamma keessanillee warri ijoolleen bilbiltee na arfitullee ni jirti dhugaa barbaachuudha taanaan gaafa wareegama kennu goonni gizee san lola xaaliyaanii san keeyyatti loleetoo lolchiisee wareegama kaffalee guute akaakayyuun kiyyaa lolee lolchiiseeti. Lolee lolchiiseetuma mo'ee galee gaafa galukaa. Maqaa kana dhimmi jedhanii kennanii yookiin hateetii miti yookaan immoo baandaa ta'eetii miti. Dhuguma. Bira dhaabbataniituma akkuma eenyummaa maqaa kana qabeetta amma baqqalaa waggaa ta'e garan biraatti fudhatan. Nuti kaa qanyamaa baqqalaa jedhama. Maqaadhaan eenyummaa kee sii kennu barbaadu akkasitti immoo hin ta'u. Amma maqaa isaanii baay'ee dubbachuullee feene dura hin gadallee dubbadde qanyamaa baqqalaa hin jedhamu kun akaakayyuu kiyyaa lolii lolchiiseetti. Abtaamuu Mariid baqqalaa ta'eetti. Abtaamuu Mariid. Baqqalaa qanyamaa baqqalaa gizee san keessa lolee gaafa galan warra lolee galee isaanii hunda isaaniitiif iyyuu isaa lafa hiree kennee fi warra lolee kaa dur gizee xaaliyaanii warra lolan akkuma beektu amma abbaa lafaan jedhan kun mindaa isaanii fudhatan malee waan biraa waan qabu gaa dubbachuudha taana. Abbaa lafaa turtan gaasini. Lafa sun maaliif mindaa isaaniitii lolanii gaafa galan hundi suma hin qaban waa lolee sun hundi lafa argatan. Akka badhaasa kennaniif. Badhaasa kennaniif lafa sila lolanii galaniif. Xaaliyaaniin akka dhumbinne sila lolanii galaniif hundi isaanii fudhatan waa aduwaa dule. Lola aduwaa isa warri lole hunduu fudhatan. Amma kaa keenya izee hunda keenyaa miti an jennu tokko baay'ina beektaa. Maqaa kuma laaleetuma keenyaa miti. Akkasumatti ilaalanii maqaa sii kennu. Maqaa sii kennu keenyaa mitii baay'isan beektaa. Gootota hedduu anamma keessaa kaa ilmi isaammoo abbaan isaammoo daamxoo jedhama. Ijoollee lama dhalcheetti lola isa duraa ture san. Maacotti wareegame. Habaabileenki. Habaabileenki. Akaakileenki jechuudha. Akaakileenki maacotti wareegame. Abbaan isaammoo abbaan daamtoommoo Iyyaasuudha. Alijji Iyyaasu Habaabileenki jechuudha. Habaabilee. Maacotti Alijji Iyyaasuudha. Ati Habaabileenki Alijji Iyyaasuudha. Laala. Qanyaamaash Akaakayyuu kiyyaa. Daamtoonni. Akaakilee kiyyaa Iyyaasuun Habaabilee kiyya. Habaabilee itti naa oolaa jechuudha. Sirruma gaasanyuma nugusaa ta'ee. Waan tokko sodaa tokko malee Iyyaasuun. Garuu habte amma baay'inaan amma na dhageessu Iyyaasuun Oromoo miti jedhu hin kennu. Hin kennuufi. Kanaafuu ati immoo ilma arfaffaa Iyyaasuuti jechuudha. Arfaffaadha. Ilma arfaffaa erga taatee. Ragaa biraa uumamaa wanni barbaachisu hin jiru. Ani amma dhugaa dubbachuudha taanaan harumallee borullee iftaanillee waanan tokko itti shakkinee fi waanan tokko itti naffarre seenanillee teechisee jira Iyyaasu Alii Mahammad Oromoo qulqulluu ta'uuf Oromoodha jedhee gizee san keessaa akkatti wareegame. Ummanni Oromoo galaanaa jedhee waa heddullee hojjechaa ture ogasuma itti muddanii namni maddii dhaabbatu dhabame fuudhanii too'ii dhaagatanii
darari gudara tidak darbe. Harargi tidak hidup amila fajarat tidak ni sikah isanya cahatur. Umur jual lama sahaja. Kita sangkai sahaja salal itu kita kita akau teh nyatana cerita juga alat tukan kagaiu ababelengki aku ni kakelengki aku ni kaya diam tu juga alat tu. Aci ti sabit cahat alat teh kau gasan. Inna cuma tu gudate ni tifu sisani. Cuma tu jual lembat alchain itu match odeme. Azib emo kanyamash kaki sesan kesa adual oleh moye gale DBA jualan saat ille headu sesan kesa mulu asal ufa jenin bayi lola turam beita malu lola tegak kami tiga dina lola iga furane alian alu le banne lah sah no gasan atau malay modal kini sesan ka work itu maide work itu mas tu semua body miti body miti work itu mas ani ka namni work itu work itu ada kaki sesi nyata ni work itu acung gidi dah. Gak apa kasih semua daripada ini semua kasih anak ini semua dua ni mesti alat. Mesti alat. Biar kan, ingat di sana teh ayah itu aku, aku kufi barbar. Kufi semua le jajabesun jor. Daripada doa kasih anjir ada nuara sinjor.